دلان جهجان سديني دوتي سدي الدنيا رجراجان أكاسي سدين دوتي نرى على سيفين قدسا ندعي سيفين أبسا نكن ندو سيفين جبيسا سدين دوتي تنجان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوت هردفتوت غي أكم جرت نجيا فيا جرتني بك جرتنيت سلامتان تيا اللي سرم بردسا إسناجيس ورحمني ربي تسمير هاجرات أكم جرت نجيا إيجا وان أجائبا تين كبردو وان هدو نما أجائب سيسو يمن كان غيستي وان أجائبا بادي مجرو جمرة وان الدار أجاديمنا أجائب إيجا دنيا توب نبيتنيمي دنيا توب نما بيكمال على يوتيوبي أكسمتي لينا توب أنت أني فريليتي أنا كسي أنا كنا جت سانكا سني مقالاتنا ولين رويتي سبب إلليتي مقالان تو ولك كاتيتي توك مني دابتو فيا ورتينكو سرا خاتل لنا ننجينا فوقين دابتو تون تا أورومودا مني جيغوف ديما قوني سنين جو بلتين نما جوغي ليناتو سببا قسمما أوفتون سببا بيوما أوفتون إللين بحر هيرو مقبتي إللين ماريتو قبتي دنيا توبين يجو دنيا توبي قولي سين جاجرتو يون جار سخين فوسفني لا تقبت زيلالي أنا كنان قوني جتي أصور عادتوتي أكيت رومون بولنا مان قوتيني يقوتي جيتين فقيسيني أوفي بيتوفو ملا أكستاتي جو ليناتوب أكستاتي إيقا من خيسا أبام من إيسي عبدالله يابا مكانسا ديمي دنيا توبيت أرارمتو مالي بلتين تنجر توجيني منا فراري أكسمت ليناتوب نما برا فرأتي برا رفتي ولفيناتي سببا بلتي إسيتيف يتي وصور أرامن فرين أكسد دنيا توب بربري جي تبديتي تمتي شفايتي وان نقولين انقبتو ميان سنين من دونتي سنين دا وچيسا فيديو أجائباتين كبردو دفي ناولين دا ودا خنو فيديو كان فكاتا دا ودا بربري جنة كجر جيفتا سلانتاتي نتنيتون عن جتتي نعداد جوتت بربري يسين اللي تنين عن جت سنقرتي مداوتو تخي يكون ولا توني بربري دا ليناتو بيتشان كوبيس ليناتو الباتي ميديار نعرف سنقرتي يسيتشان كوبيس يسيت دبيتينين hangam ilaalleen gubatti san gartee misiinis gubatti agartu waa'ee jaarsa namaatti sakkan seenne waa'ee bultii namaatti sakkan seenne jaarsisii jalatti illee akka ishiyattee goggorattee bultu isin garsiisaa dhufu jirtee isiinis akkuma nama keessummaa nagaa simatuutiin seeni jeeni gisee isin haasoo isin wafaayinus tuni beeytanii afaan dheeratti arraba isin mana xiyyaa dhufetti sinarraanustu afaaniin inus tuni beeytanii linaanii بربري فولا يسيد به يسيد الساعة وتوتا خيا أكوران تونا كانت توادي جنة مين جيسا هنا أكو باقر تنكنا هنا لا خولوف دينتي سجا بربري جابوا دينتي سجا بربري دا وتوتا خيا
duniyaan barbaree tinneen yoo kettan ijaan harkaa. Maal taatee yaa duniyaa teenya? Maali raammatan qabdu? Nama dhiiga nama obaase. Aanan obaase jettee Oromoon maali safuu wallaalte? Intala mana keessa seente moo? Intala mana si dhuftee araarama si gaafatte moo? Akkami barbaree fuulan neetee akkasi boochifta? Rabbiin raammata olii godhaa jeebar maali hoo maal taate? Duniyaa teenya. Way sirritti hin jirtu gaanasitti. Alliinaa ifiifillee hin fadhu. Yaa duniyaa liinaa ifiifillee hin fadhu ni beeyta. Liinaan baalageedha. Garuu nama dhiiga si obaase aanan obaase jettee Oromoon raammata olii godhaa jaa Rabbiinis. Intala barbalee fuulan neeyxee Rabbi sodaadhu isoo isin jettu. Haa isin dhalaantu wayin isin gaafadha. Jaarsa isinirra fuusifna yoo jaan diinaa millaan qabdan maali yoo jaarsi mee gaafiin isin gaafadha. Jaarsi yoo takka isinirra fuudhe afur faqqadee fi maalime maaltu isinirraa irrata. Takkittii galgalaa yoo silaa galgaluu hin dandeessan. Waan silaa galgaluu hin dandeessan. Maali yoo fuudha kanarraa ni maraattan yoo abaluun namarratti haa fuudhu maal reettan maraattanii gangalatan maali dubbiin akkana. Wal qusadhaa duniyaa bari intala hindamutti hin jirtu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Arraas tanaan qabadhee dhufee duniyaan waan gootu walumaan haa daawwannu. Haadhi isaa barbaree fuulonni eetu. Mana kan fiddaa. Intalli sun akka miidiyaa kana hundi miidiyaa kana gubbaan arrabsi jiru waan qabdan. Waadha namni wal arrabsallee walitti araaramu waan jiraati. Araarama isiin barbaadu dhiyoo tana hundaa'u miidiyaa kana gubbatti jecha takkaa namni namaan hin jenne ajooyitu tortorto jettee ani urgooyitu raatartosi jirtu. Waan biraa fiddeetiin intalli siin egaa jettee habjinne yaamtee guyyaa guutuu ichina oolchite. Inta kottu baasarraan jira ammaan si dhufu jiraattee ani leessitee habjii dhaqee ammaanumaatti homaa yammumaa isaa isumaatti homaa jee habjii san dhaqee isii eegee isii dhabee dhufte maaliif mana kiyya dhufte irra. Nulaa wal taraaramuu waan jiraatu namni waliin lolleen jiru Filisteenii fi Israa'el waliin wal loluu jiranii Ashaanii wal loluu jiranii waluma taraarama. Niin biya duba jecha namni akkasuma dhuftee nu narrabsitu miidiyaa irratti ol baateen kana narrabsitu. Dhiifaman barbaadu maaliif mana kiyya dhiifama siin barbaadu. Wajjin nyaattee wajjin dhuddanii. Garuu akkasii ilaaluun qabdu. Nama wajjin nyaanne ililleetteeti anirra silaanirra obboleettisii ta'e ol baatee jecha sanuu jiraan jettu ililliin obboleettiti. Mana namaa dhuftee tirfi haasa'u taattiin sanuu araarama gaafachuu dhuftee. Ammallee dubbii qabdee jechuu bartu. Liinaa bantammoo balaa isiin deemtuun magaalaa tana waliin laayixee dubbiin isiitiif ta'e ilillii. Humaa walitti hin qabanii bargaa ililliidhaan. Gosummaa walitti qaban. Gosummaa jaansan tagantummaa fi gosummaa addan guurinaa jaansan isaaniif deeman. Maaluma ta'an gosummaa fi gantummaa tana haadhaa amnoonneeti mari'ataa jirra namni hundinuu nama ta'uu qofaaf kabajaa jechaa jirra. Maali dubbiin akkanaa tun? Liinaa adabadhu lakkii adabadhu arrallee mana namaa dhuftee kan godhattaa? Way ani haabatu. Memmaas walumaan haa hordofnu haa hordofnu. Arrabsuun qabdu namni nama. Duba nama sana ilmaa kabajaa jaarsisii teechaan dhiise malee guyyaa meeqaan mana sii dhaqeetiin jaarsii jalaa gabbaasee isiituma jee. Duba dhuftee maanan tumin hin tola ammoo mana kee dhuftee. Kabajaa jaarsa keetii teecha. Tirfitirfee haasa'idha. La kabajaa jaarsa keetii teecha malee sodallee. Anaas sodaata. Maatu mana keessa fidee oolu. Kalaas ana. Sababa bultiin tee duraanuu fittee irra jirti haa onaattee dhabuuti. Sababa saniif hin dhabu jechuutu. Namni mana namaa dhufee kan inni jaame rabbi sodaadhaati. Eeyyan bultumti ija sodaafiin dhufe malee ammallee soo jaraaramuun fadhu mana namaa majaliisa namarra teessee intalti daabaqni tun. Namni zamanni garagalee jira akkuma zamanni garagaleetti namni ammaan tanaatis garagalee jira. Eegaa intalti tun akkuma gartan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya booroo namaarra teesseeti majaliisa namaarra teessee asitti illee hanjamti. Bultii nama meeqaa mataa garagalchite mataa isii garagalchu. Mee hanga dhumaatti haa waliin daawwannu maal akka godhuuf deeman hordofaa kunoo.
Jaarsa keessa nukkal jechuun ni qabdu biiddaa bultii jedhamu duniyaa wajjin walitti araaramu adee bultuma ta'eeti dhabuu dhufte malee bakka bultii si dhabuu jirtu malee naa hojii walitti araaramu. Egaa bultii yanda gochuun nafi deemalee ammallee duniyaa si walitti illee walitti araarame si wajji jiraachuun fadhu ammallee akkasii. Duubaatu mana keessi bituu hojjetu siyaame barni beekan dhufee ami araaramaa dhufte ati afaaniin illee laa maal afaan mana siiti mana keejjattis barisiin duraanis mana keejjatti jaarsa kee jalaa baasetin situmaa deebiteeti yoo nan jaarsa kee sirratti fuus waan naan injini qabdu bara sanunda dhiifama isiin barbaadu maaliif mana keejjatu tokko saree mana fi nama nyaatumaa taatoo bari jaalatteen dhufne bara mallee jaalattee akkatti dhufin siin beeka jaarsa kee nee jaarsa kee yaannee kee isaa jina damboo qaalii isaan diduu jechuutu kabajaa akka tana Barbara fidachuu deemti bargaa jiran. Deem barbareetti fidiiti ija sii tana hooliif naasiin jee hoolatti naqi. Barbaree hooliif itti fiduu kuttee akka gootu walumaan hordofne gaa. Nafaana turaa honoo. Gubat bichisi kaisa illee hafuutu. Bishaan itti naqnee si jee. Duniyaa isaa gadi dinga. Haatuutu itti naqni bishaan. Itti naqni. Bishaan illee kiloo gurguruu kutuuti. Hoosiinis gara jira. Haatuutu. Hin baas. Haatuutu. Mana fiitii. Gara gara jabate duniyaani. Jeeftaa taasisa maata. Wata dila kan onda garma jawaataati. Bas. Bishaan eessatti deemtaati? Eessatti deemtaa bishaan? Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam jirtu nagaa fayyaa deebinee dhufne duniyaan gaa ibidditti shidameeti jaarsaa sirra fuusattee ni beekta osoo bultii namaa seentu bultiin sii manaa diigamte liinaatu jechuudha. Akkasii garuu silaa namni araarama dhugaan gaafachuuf kan dhuftu ta'e akka kiyyatti kan nam tokkotti ni beektanii namni tokko rabbiif jecha dhiifama walii godhuun waan guddaa takka. Laal namni tokko oguu dhiifama si gaafatu jannata seenuu feetaa rabbiif jecha nama san hin jenne rabbiif jecha dhiifama namaa godha. Jannata seenuu yoo barbaadan. Ammaas jannata seenuu feetaa irra deebiitiin siimaa hadiisuma himtallee naan hin jinaa. Galgala hogguu ciiftan hogguu firaasha bal'ifattanii ciiftan. Hogguu cinaacha tokkorraa cinaacha bitaatti garagaltaniis salawaata buusa rasuula keenyatti sallallahu alaihi wasallam. Ammaas hogguu ni fidammeetan salawaata buusa dhiifama yaa rabbi nama guyyaa natti aaree hundaaf dhiifama godhee jee wallahi billahi jannata kopheen seenta gus takkasiitii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya eegaa dubbii isinii heddummaadhee sa'uun akkam gurgurataas namaanne jettanii isinii na qusadhaaboo annama keessanii na arrabsitanis keessanii hammaadhuus toluus keessanumaan takkasiitii naaf jiraadhaa horaa bulaa duniyaan akkana nama godhaa jirti baga gartanii eegaa yaman keessatti dhalaan cidhaan baaftee biyyuma arabaattu zamana haawaatiin jaani zamana haawaatii barjaa dhaqeen dhalaan jaha jaan sadii ni duute sadii addunyaarra jiraa jaan akkasii sadeen duute narraa dhali siifiin guddisaa na dhayi siifiin obsaa nakka nadhu siifiin jabeeysaa
sadeen duute tana jala. Sadeen addunyaa irra jirtu immoo narraa dhali siifiin darbaa nakka nadhu siifiin faffacaasaa nadhawi siin dhawaan dhalan jaad sadi duute sadeen tana addunyaa irratti hafee rabbi nurra haa laalu takkasiitii dhiifama horaa bulaa isiniin jaaladhaa I love you. Bishaan eessatti hin deemtat? Eessatti hin deemtaa bishaan? Eessatti hin deemta? Eessatti hin deemta? Bishaan eessatti hin deemta? Irraan dhiitu fuula kana haa gubattu. Dhiisi gadiin baadhaa. Irraan dhiitu gatii si baatu bishaan kana fuula kana. Intala kam na goota duba. Ajjeesu mi tolchee. Intala ijji na barbaadu jirti. Haa beektu. Haa beektu. Haa beektu. Duniyaa ijji na gubachuu jirti. Haa si gubattu mana kana keessaa gadi baatu. Itti naqinaa bishaan? Itti naqini si jee. Bishaan fuulatti naqin gubattee haa gubatu. Yookaan nu dumar. Intaan si jiddu maa barbaree osoo na gubatu Maal irraa deemtu? Wanqa gubatti san garteen ulee si si dattee gadi. Sirraa deemtu koo gadee. Himaa siiki. Hin baatu. Kabajaan. Kabajaaf jinni dhiisisafi. Kodde. Sa'i kaati kabajaa. Jala siiki nurraan tal mana hee. Kabajoota saree mana hee.